Ashama arkafune kun satellite television Ethiopia saganta afan oromoti ammodus nages now duelin an amonul mangistutim humni namanya ta gare junta debil sabasa ummat tigray onkolole saso domal kanke sagarasa afri walakati jiratu tamagala mai kadra ratti ajjecha jumla rawachunisa bekame jiram ajjechan kunisi kan sab amara ratti tiye fateta ummat dolen kenya nuf mirkanisani jirum Lola Olantumma Seera Kabachisu Fi Raya Warana Fiumna Seera Ala Devil Sabasa Umar Tigrayin Gidduti Gegefa Majiru Raya Warana Ethiopia Magaluta To Anna Junta Iwati Njela Turani Bilisa Basu Ratti Argamam Hata Umale Magala Mai Kadira Oso To Anna Raya Warana Fiumna Adana Anno Amara Fi Milishana Anno Amarani To Anna Jela Nolchin Dura Onkolole Sasoddo Barakuma Lama Afkuta Thadiyal Kan Humni Junta Kuni Alela Dugu Gisanyi Saba Amara Ratti Rawateni Farrumma Sa Amerikane Sejra Jera Mejra Alela Jabate Tifufem Bakke Wan Gara Gara Gatti Suni Gara Mai Kadira Kansene humni waad kuni alella isa irra gaha jiru qolachuu dadhabuuni daannoo mai kadra tijaarratee ture gadhiisu isaa beekame jira magaalattii yeroo ammaa kana garee saamtotaa kana jalaa bilisa baatee jirti haa ta'u malee gareen kuni magaalaa mai kadraa kun ajjecha suukanneessa sabarratti hundaa'e raawwatee jira nama nyaataa ta'uusaasi ummata amaaraa fi itoophiyaa irratti ifaa ifatti ajjecha raawwatee mirkaneessee jiras jedhamee jira gareen saamtotaa kuni humna addaa fi iskuwaadii ajjechaa saamiir jedhamuun jiraattota nagaa mai kadra irratti ajjechaa jumlaa raawwatee jira Humni addaa naannoo Tigraay misaayilii dhadheen jira jechuu fi oduu xiyyaara lolaa Itoophiyaa dhaheen jira jedhu soba ta'uunsaa BBC'n mirkaneessee jira. Humni adda bilisa baasaa uummata Tigraay marsariitii hawaasaa irratti misaayilii hidhadheen jira jechuun tamsaasaa jiru kan harka hiwaati irra jiru miti kan Itoophiyaallee hin seenne ta'u sagantaa BBC Reality jedhamu saaxilee jira. Suuraa hidhannoo naannoo Tigraay jechuun marsariitii hawaasaa irratti tamsa'aa jiru oduu shiraan qindaa'e ta'uus BBC'n saaxilee jira. Misaayiliin suuraa tamsa'e irratti mul'atu lafarraa gara samiitti kan furguggaa'u S-4 S-4 fi S-3 jedhamuun kan beekamu kan biyya Raashiyaatti hojjetame ta'uusaa ibsuun misaayiliin kun kan Itoophiyaa keessan galle yeroo ta'u addunyaarraas biyyoota muraasa qofti akka hidhatan ragaan ogeeyyiin deeggarsiisee BBC'n saaxilee jira. Tigraay keessatti xiyyaarri lolaan dhahamee kufeera jechuun suuraan tamsa'aa jiru inni tokkoffaan kan bara 2018 xiyyaara Saudi Arabiyaa kan Yemenitti dhahame yeroo ta'u inni lammaffaan ammoo bara 2015 magaalaa Liibiyaa Zintaa keessatti suuraa miigii 25 ta'uus BBC'n gabaasaatiin saaxilee jira. Guyyaa kaleessaa raayyaan ittisa biyyaa waraana dhiyaa Tigraayitti geggeesseen hidhattoonni adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti injifannoo boonsaa galmeessuusaa beeksisee jira. Raayyaan ittisa biyyaa guyyaa kaleessaa dhiyaa Tigraayitti tarkaanfii miseensota garee hidhattoota abuute irratti fudhateen hidhattoonni hedduun lubbuu kan darban yoo ta'u hidhattoonni 29 immoo to'annaa jala ooluu ajajaan addaa waraana kaabaa meejar jeneraal Balaa Isuyyuum ibsaniiru. Adda waraanichaatti garee kanarratti kisaaraan meeshaalee waraanaa kan qaqqabe yoo ta'u meeshaalee waraanaa kunneen harkaa fudhatameeras jedhanii jiru. Waraana dhiyaa Tigraayitti guyyaa kaleessaa geggeeffameen boombiin harkaa 152 isnaayipparii 2 AM4 meeshaalee waraanaa gosa garagaraa 14 raadiyoonii inkoomii 2 rasaasonni 21 fi rasaasonni 21 fi 650 rasaasonni matireesii 14 fi 730 haguuggiin 6 adda waraanaa 1 qabattoo meeshaalee dirree waraanaa 64 qumbullaa RPG 6 kuusaa rasaasaa 90 fi dhannoo
matresi kudarra ya tisabiyya harka galusasi imamera. Ajajan kaba makana izdi shanafa kesa tanki shanahata meture warani chikandebi fameyota uto komo gubachun faida alata usasi imamera. Ajajan adda warana kaba major general balaisu yumba kajirani tesera kabachi sufi duli kunchi metufa iddo wan heddu to achunis dan dameras janijirum. Guto romiati guya borwe galere rinagane kangege famuta usa saderka itaana presidenti motumana noromiati kendesa klasteri hawasuma kantani obo adiswara gan beksani jirum. Obo adisuni alari ragege famulal chisefu la Facebook isani rati guyara ebsani jirum. Murni yaka junta wayane misenso tarripe ajaja kaba rati ayaka warana sukane sata gawufi. Ilena mati hinto le rawatira jiranirum. Gochibadi murni kurra wateni sena dunya kesati yaka warana ane sata akesa tangal mauta usi himanirum. Umani na noromia yaka warana murna kana rawatame arifi tiki. Cima kesa galchusas ebsanirum. Karra kawuni gutum maromia kesa tiga finirira na gabal inan yacha jra chusi himanirum. Kayoni riraba mukanas jiran tokko yakka warana sukannesa junta wayane fi ergam tutasan abao shane walini kindomun rawatam balale fachuf. Yakkam tota tatamanto anna seira jela akkawulan gafa chuf. Tarkam fi motum maulantum ma seira kabachisu furacha jiru. Degeru ripe kenye china. Hanga arsalu buti walin abbachuf kopita uf mirkane suvakata ibsanirum. Sadefan badimur ni junta kana fier gamto nisani rawatama juru ummata kamiyu bakka himbune ejjenno qabnu ibsu sabayak sukanne samurna junta kana fier gamto dosatin rawatama juru tokkuma etiopia ta e hariro obulumma ummata kan lafeta u ibsuni gochi badimur ni kone biyadi gufta isa juru ratti qabsawu muranno qaban agar si suvakata esi ibsani jirum. Mume ministera federi Dr. Abiy Ahmadi hawasni nanno isa demmaknan egechu akka qabu wa michasani yesani jirum. Dr. Abiy Ahmadi beftun juntucha tiya jirti jirani jirum. Amma wan qabatu fi gaddi surot abuda afura wit fannati ne baka bakkat shirabadi qopesu danda jirani jirum. Kanafu umman ne karada makna fi gurmay na qabuni nanno sa ka egatu si amani jirum. Kanaw wal qabate obula kenya dalato tigray ta nanno kenya ti babada kamiyu akka irranin genya hundi kenya tiksine obula kenya hatanus jirani jirum. Din Ethiopia junta same hin qubne da umman tigray akuma ummata kam bra ummata junti chan gidra ma jiru das jirani jirum. Junti cha kasera tiya tu umman tigray raya tisachna dabatani lola jirus jirani jirum. Nannon konan ega wan jo gidra ummata Ethiopia nan chapsa junti cha seratinan esa wada kenya nya kana da jidan fula Facebook isai ratti erga guyar a dabarsanin rayati sa Eritrea rami danu qabajira jechuni ebsa dabra tsong gabra Mikael late soba jidan major general Muhammad Tasamman. Rayyan ittisa Eritrea mi nuqaqqab tiisa jira jechuun ibsa Debretsion Gabre Mikael Lateni sobata u director olaana indoctrination rayyan ittisa biyya Major General Muhammad Tasamman ibsanirum. Major General Muhammad Tasamman ibsa Latani ni juntan dura ajaja kaba nuwalin hirire jetti wan warana rayyan ittisa biyya misaili nurukute jechuun adanno kesa kature yada chisani jurum. Hata uwe ita amara yani tisa Eritrea mit anu kakabsi sajra jechun ebsi debrez on gabre Mikael late sobata usasi ebsani rum. Hawasno du soba agare infintala yi kanarra fachaw akka burjajum nis amsasani debarsani ru brigadir general kun. Tarkan fingare kanarra tifu atamu chime kalitifuto usi ebsani rum. Kutale warana ajaja kaba shiraro hanga zalam basa jiru weita amma kopi gari rajirachu letnal general bacha debaleni ibsani jirum.
Lieutenant General Bach Adabaleni di moto wakta wiratti ibsa guya kalesa latani jirum. Ibsa sani kutale warana jaja kaba shiraru hanga zalam basa jiru wait amma kopi gari rajrachu ibsa nirum. Ittana ta major shumi rayatisa biya Lieutenant General Aubau taddesim bakicha targamuni rayatisa gegegesa kajranisi himanirum. Itti dabalunisi Lieutenant General Bach Adabaleni murti murni adabilisa basa ummatati girai ray. Yatisabiya kesa mat e fate ture gochale kanne rawa chufi erga ma fate ture janijrum. Toko fara yatisabiya keso andigo lamara yatisabiya waranu. Sadefa mak ajar sumati ni degachi sufi hojo jichatru seram. Kana sadanu rawa chuyala niru keso rayatisabiya digu fi radio wal kunnam tiajaja kaba kara hogra wal kunnam ti radio finfinne jiru gara ofit nane sanijiru. Ajajonu warana fi lolton aka walinar ginestai sanijiru. Minda fi gala rayatisabiya kanji orato kofra sanijiru. Ajajota warana ukwam sanifu aniru ata umale badin kunundum tu ragawus rayatisabiya kenya gotu mwano firra warani rasijiru. Waran kun kan rawata me humna dana no Tigray kofanture humno ni aba o shane zalam bassa shraro rama orana fi bakota brotum na badi TPLF wajin abachuni rayat sabiya warana turuni yujaniru Lieutenant General Bach Adabaleni. Iga kabajam tutur tutur kenya odu ke itumurre jirra kopi lafani walin turtigari.